guyyaa boruu bakka nageessan hin beeku deemuu heda maatii kiyyattis himeera isinittis himuu heda akka amantaa keessatti naa kadhaa viidiyoo kana gadhumaa dhaggeeffadhaa yoo hin deemin jalaa miliqiyyattanis yaada keessan naaf qodaa dhaamsa kiyya galatamu በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃ በልቤ ላይ ጸጸት Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ni jira galata rabbii isinillee bakka jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu hordoftoota kiyya mee akkamiin nagaa keessanii jirtanii hedduu isin yaade dhugaa dubbachuu fi osoo du'atees haganuma walirraa fagaannee jirra osoo du'atees naannoo torbee lama fixee jira jechuudha nama viidiyoo hojjedhe naannoo torbee tokko haa ta'uyyuu malee ka wanti kun mana kanatti na mudate torbee lamaa isaatu kalee sanatti fakkaata ramadaaniin boru ka jedhamu ka jaartii mana kana caccabde akkuma hundi keessan iyyuu ni beektanii dhugaa dubbachuu fi waa hedduu irraa baree waa hedduus immoo lubbuun akkasumatti akkuma xiqqootti akka baddus waa hedduu baree jira ammas immoo akka amantii keessa itti naaf kan dhugaa dubbachuuf akka afaan jaartii kana dubbatu baay'een keessan maaliif mana sanaa hin badduu ka jettanis ni jirtanii mana kana akka hin banne gaafa jaartiin kufte guyyaa 3 bulee ilmi ishee ufee erga ashaaraan mul'ate aga jaartii afaan ishee dubbatte maal takka kuffisee fi akkamitti akka achitti kufte hamma jaartiin dubbattutti mana hidhaa haa teessu akkasii ture walii galteen isaanii garuu jaartiin harkaan hin himatti jechuudha yeroo isaan amma fakkeenyaaf isheetti kuffise isheetu si darbe isheetu si rukute yoo isaan jedhan jaartiin harkaan ni agarsiisti garuu harkaan lakkii ishee biti jettiini isaan garuu akka nama hin jiraame akkuma nama isheerraa waan takka hin baranne yookaas immoo akka waan isheen jettu hin beekne tokkootitti natti naannessan malee jaartiin durayyuu himachaa turte jechuudha harkaanii haa ta'uuti waa'ee isin badii jettan kanaaf isinii himee wanta akka hin banne nagoetu jira mana kana mucayyoo wayii tokko hin jirti namoonni beektan ni beektanii mucayyoo wayii tokko waan jirtuuf lubbuu kiyya baafachuun hin danda'a badee garuu mucaa sana dhiisee deemuutu naaf hin taane maaliif mucaa sana ilaallatu jaartiin kufuun ishee hin ilaallatu garuu tarii yoo ani bade walii galaniitu isheen baddee jedhanii waan ishee rukutan yookaas immoo ishee waa godha wayii natti fakkaate sababii isheetti baduu isa jechuudha haa ta'uuti isheen garuu deemii anaan homaanaan go'anii badiin hankoo mitii sirratti isaa ashaaraa qabatan maal jechuu jirti ani garuu keessi kiyya dhugaa dubbachuu ishee dhiisee deemuu inni dide jechuudha maaliif ofii kiyya lubbuu koo baafadhe nagaalle hin argadhu kana irra immoo duuti ufee taanaan hinuma ufeera jechuudha dhugaa rabbii ani waa hedduu baradhe mana kana keessatti maaliif gaafa jaartiin kufte sana niitii ilma addaa walee bishaan si baneennan isheen natu ban isheen jettee booda an sagalee ishee waraabe wanti hagana dararaa haganar nageessise maal isinitti fakkaate maaliif sagalee waraabdeedha tokkoffaan maaf sagalee waraabdeedha lammaffaan immoo maa suuraa kaafteedha bakka jaartiin bishaan cufuu deemte na fakkaate bishaan sun yeroo wanti ta'uu jiru ani suuraa kaase bakka sana maaliif suuraa kaase ani waan dabaaf miti ka suuraa kaase isaan garuu akka waan daba yaade wayii tokkotti yookaas immoo ergeetti miidhaa jaartii rangeessifne maaltu agee bishaan suuraa kaasiin jedhee lammaffaa immoo sagalee maaltu waraabisiin jedhee atuu badii waan qabduuf akkasitti naannessanii jechuudha ani garuu dhugaa dubbachuuf kanaaf miti fakkeenyaaf yoo isaan bishaan maaliif akkas goote maaf bante sa'aatii kana yoo isaan jedhan isheen akka bantetti itti himuu fi lammaffaa immoo yoo isheen naasobdellee ashaaraan bishaan isheen bante suni hin jira waan ta'eef isatti agarsiisuu fi jechuudha dhugaa dubbachuuf ani kanuma yaadeen malee waa badaaf miti jechuudha isaan garuu akka ani waan badaa yaade wayii tokkootitti yookaas immoo jaartii kana ani baay'ee achi geessee achitti reebamoo baay'ee nama ajaa'iban dhugaa rabbi
akkaataa kamiin jaartii akkas achi geesse hin beeku waa isaaniif akkas yaadanii. Haa ta'uuti ammas waan isinii jechuu barbaadu silkii yeroo duraa takkanarra hin turre ammallee silkii akka fuudhannatti himanii jiranii. Lammaffaa immoo guyyaa boruu bakka deemtu qabda anaan jedhanii jiranii. Viidiyoo hojjechuuf ka dargame kanaa fi guyyaa biraa bakka biraa akka deemu natti himanii jiranii. Bakka isaan nageessan kan hin beeku. Baay'een keessan maaf faana deemtaree maaliif akkas taataree sana jechuu dandeessanii. Ergi jaartiin kufteerraa kaasee mana kana keessaa bahanii baduu miti. Xiqquma akkana gibbii keessa deemuun iyyuu hin ulfaata jechuudha dhugaa dubbachuufi. Maaliif nama baay'ee takka nama eeganii durboonni illee ni jiranii. Ijoollee illee guuranii dhufanii. Gibbiin kun ka duraa qollofamee hin beekne illee qollofanii jechuudha. Jechuun baduun illee haga tokko namni baduu yaalu baduun isa dhibuu miire osoo sa'aatii isaan rafan. Lafti soomana waan ta'eef guyyaa faasoo eege hima bada. Garuu anummaan kun osoo badii takka hin qabaatiin osoo dhugumatti jaartii kana waan takka hin godhiin maaliif bada maal balleessine ka jedhamu keessa yaadee dhugaa dubbachuufi jechuun du'aaf yoo ta'e yoo du'a baqadha ta'e dhugumatti fuulduruma kiyyallee duuni taa'ee na eeguu danda'ami jechuun. Ati har'a osoo badii takka hin balleessin ashaaraan sirratti bahe ookee ashaaraan sirratti bahe suni nama kufe qabe malee achitti reefe miti. Ani dhugaa dubbachuuf dhugaa kiyya rabbiin haa baasu jedheetuma taa'e. Maaliif viidiyoo isin hojjedhe waa guyyaa biroo deemuuf jechuudha. Namoonni baay'een dhugaa dubbachuuf ijoollee baay'een naa eebbattanii akkam taatee maa viidiyoon hojjettu maali akka jettaniif hojjedhe malee viidiyoo hojjechuu hin barbaanne jechuudha. Guyyaa biroo yeroo isaan bakka isaan nageessan beekuu baadhusi dhugaa rabbii baay'ee akkanatti ulfaata. Haga danda'amee waa yaaluu barbaada. Maaliif yaada isaanii ilaalee har'a yaada isaanii ilaalee fakkeenyaaf yaadi namaa hin beekamaa mire namni baadiyyaa irratti yaadu namni garuu ani maaliif of jajjabeessa beektan tokkoffaa poolisii gaafa fidanisan mana haa teessuu hamma jaartiin afaan ishee hiikamutti mana haa teessu jennaan warri poolisii maal jennee mana haa taa'uu hin qabdu. Tarii ashaaraan waan isheen qabdeef bahe waan ta'eef jaartiin harkaan noo ishee miti kan na cabse yookaas immoo kan na kuffise jechuu jirti. Jaartiin dhugaa dubbachuuf imimmaan fuula ishee gadi yaa yeroo isaanii gaaffii akkasii gaafatan jaartii imimmaan fuula ishee yaa akkana jettiin hin diddiin jaartiin jechuudha. Kanaafiyyuu mana haa taa'uu hin qabdu asuma isin bira teesseetu gaafa jaartiin himatte dhugaan ishee bahaafi malee akkumatti ergi jaartiin ishee miti jettee hidhamuu hin qabdu. Kannaan jee harkanarra qabeeyyii poolisii malee jara mana kanaa miti jechuudha. Amma fakkeenyaaf osoo dhugaa qabu osoo jaartii kanallee hin kuffisii ani koo gaafa afaan kiyya waa hin kuffisii kufaatii yookaas gaafa rukuttaa gaafa viidiyoo hojjedhu osoo rifadhu hojjedha. Dhugaa rabbii isinitti mani jaarsaaf jaartii mana kana haadha kiyya akkatti hin koorsifne akka jara kana koorsisu dhugaa rabbii. Indee haadha kiyyaaf ani akka hagan hin ergamne malee dhugaa rabbii jechuun bakka sa'aatii irra kiyyarraa dabarsee sa'aatii kiyyarraa kutee sa'aatii isaanii bakka isaaniif osoo ta'e waan akkanatti osoo yaadaa jiru akkanatti osoo isaaniif gochuu jiru akka carraa ta'e namni takka yoo kufe ergi ashaaraan irratti ba'e si'a jedhama yoo ta'e dhugaa rabbii baay'ee takka ulfaata. Anis immoo galanni kan rabbiiti. Hamma tokko jaartiin kun osoo afaan ishee hiikkattee gara biyya kiyyaa galuu barbaada karuma seera qabeessa. Maaliif har'a yoo ala bahellee tarii dafee biyya galuu carraa biyya galuu abuu dhiisuu danda'a. Ammuma akka agartanis immoo biyyi jijjiiqama jira jechuudha. Biyyi kunillee baay'ee mata bakka dhugaa rabbii carraa hin taane keessa galee haa ta'uuti namoonni biyya arabaa waggaa baay'ee teessanii arabni nu jaalatti arabni bakka naaf taati an dhugaa rabbii isinitti himuuf namni akka araba mana kana na jaalatu hin jiru. Dhugaa rabbii namoonni natti yaatan ni beekan karaa kennaas yoo ta'e afaaniinis yoo ta'e bakka hin jiraame maatii kiyya caalaa namni koolee jiraatu hin jiru mana arabaa kana keessatti dhugaa rabbii. Garuu gaafa jaartiin kun kufte ambulaansiin dhufee fuudhe sareen beektani sareen ikkoo kabajaa qabdi akka maaliitti isiniin jedha dhugaa rabbii. Kabajaa miti akka bineensa na ilaale hundi
nama waggaa hamma kana isaan bira taa'e miti, nama ji'a takka isaan bira taa'e hin fakkaatu. Ji'a takka nama afaansaa akka nama afaansaan hin beeknetti bakka jechuun dhugaa rabbii waa baay'ee shaawadamne jira biyya namaa kana keessatti. Ani mataan koo osoo waan kun nan mudanne ta'e kaayyoon koo biyya galee biyya arabaa deebi'aa. Arabni akkas na jaalatti bakka waan akkasitti hawwiin kiyya dhugaa rabbii. Edaa gaafa rakkoo rabbumarraallee rabbiin gaafa rakkoo isaaniitti buusellee as naannessan jechuudha gara sandaatinaatti. Kuni sanas ta'e kun ani barumsa irraa fudhee jira. Garuu maal isinitti himuu barbaada. Ijoolleen waggaa amma kanaa mana arabaan taa'eera. Yoo miidhaa isaanirra gahe homaa nan godhe jettanii gaafa namni takka waa takka ta'e fiigdanii harkaan hin qabina. Dhugaa rabbiin kanuma isinii yaama yeroo hunda fiigdanii harkaan hin qabina. Bakka akka feete yoo taatellee miidhaan simbiraa miidhaan harkaan hin qabina. Sababiinsa ani gaafa sana ganama sa'aatii 11tti hirriba rafuu jira. Sagalee ishee dhagee fiigee kuta ishee deemnaan hin jirtu. Fiigee ala bahe. Dhugaa rabbii. Fiigee gaafa ala bahu akka ta'ellee hin beekon. Rifaatuu guyyaa sana rifadhe. Boo'icha guyyaa sana boo'e dhugaa rabbii. Ilmi namaa nama amanuu isuu danda'a. Rabbiin arga dhugaa rabbii. Kanuma keessa bakka haga sareen ni jira miire haga sareetti nan malaalan bakka haga sareetti. Enda'uun gaafa jaartii ambulaansiin fuudhee sokkee jaartiin durboota 8 qabdi. Durboota 8 kuni dargaggeessa kan poolisii fa'aa jira ijoolleen isaanii. Kan ijoollee isaanii poolisii ta'e rufaa jira. Niitii ka intaluma jaartii kana ni jirti. Ijoollee 2 poolisii isaaniin fiddee ufte. Ka duraa maqaa kiyya guyyaa takka. Shaqaala janiin beeknaan dhugaa rabbiin ajaa'iba. Guyyaa takka waa'ee shaqaala afaan isaa irraa ga'een beekne emsikki shaqaala sijinii hatteen dhugaa rabbii sarraattanyaa qabii hi'eette ijoollee ishee lamaantu poolisii guyyaa sana jechuun ani naasuu 2 nahe guyyaa sana tokkoffaa irraa ga'ee fiigee jaartii qabee gaafa achisuutti isheen kun haa hi'amtu jettee ijoollee ishee poolisii 2 fiddee. Bakka jechuun baay'ee mata akka ulfaata waan torbee 2 dabarse galanni kan rabbiiti haga lubbuutiin haga har'aa gahee jira akka yaada isaaniif dhugumattiyyuu baga seeratti naa himan malee osoo seeratti hin himamne ta'e ofii na ajjeesu hedan jechuudha. Garuu argi poolisoonni wanti jedhanii haga tokko hin dubbanne isaanii amma walumaa galatti waan isiniin jechuu barbaadu haasawallee isinitti dheeresse nagaan naa tura guyyaa boruu. Baay'een keessan ijoolleen keessan isinitti mennaa illee eessa akka si geessan beektaa maaliif deemtaa maal jettanii jirtanii guyyaa boruu eessa akka deemu beekuu baadhu isin deemaa isiniin jechuu barbaadeetaniini garuu aamsa waan fe'ellee yoo ta'e dhugaa rabbii isinitti himaa ani yoo lubbuu kiyya rabbiin yoo waa takka jechuun guyyaa rabbii jedhamee lubbuu illee hin baatu garuu yoo rabbii walitti nu deebise deebi'ee viidiyoo isinii hojjedha. Garuu hagasittiyyuu waan isinii aamu yoo jiraate ijoollee biyya arabaa jirtan waan takka waan kufe takka an dhugaa rabbii kanuma isinitti hima yeroo baay'ee waan harkaa hin qabina dhugaa rabbii narraa barumsa hedduu fudhattu jedhee yaadaan jechuun namni na caalaa waggaa baay'ee biyya arabaa kana keessa taa'ee jiraatus anis nama qixxee nama takka jiraate biyya arabaa kana keessa jechuudha. Dhugaa rabbii waggaa hedduu biyya arabaa kana keessa yoo taa'ellee biyya arabaa keessa mana jijjiirrani manuma kana taa'aa ture. Kanuma keessa gaafa rakkoo haga saree ilaalame jechuudha. Dhugaa rabbii isinitti hima haga sareen ikkoo kabajaa qabdi. Dhugaa rabbii jechuun osoo foon namaa kukkutamee nyaatame jarri gaafa sana kukkuttee nyaate tureyyuu haga har'aatti jechuudha. Haga har'aatti namni takka natti hin dubbatu agarraatti. Na oodanii jechuudha. Yooma xiqqoo sarata nyaata mucayyoon tokko jirti yooma isheetti dubbatan isheen hojii kan kanaan jetti malee waan takka hin dubbatan jechuudha isaan. Garuu kuni maaf narra gahee miti yani. Kuni maaf narra gahee osoo hin taane namni takka beekeessi immoo kan ofirraan garuu barumsa narraa fudhadha. Har'a gara laafummaa keessaniif jettanii gaafa namni tokko kufe yoo argitanii qabdan dubbiin isinitti naanna'a jechuudha. Dhugaa rabbii gara laafummaa kiyyaaf malee gaafa jaartii sun kufte. Osoo zim jedheetuma durboota addaa walirra ta'e rakkoon takka hin jiru jechuudha. Amma rakkoon isaanii rakkoon maaf jaartiin kuftee miti. Maaf ashaaraa irratti bahe amma wanti rakkoon irratti ta'e. Ashaaraan maaliif bahee? Harka irratti bahe, luka irratti bahe, dugda irratti bahe akkamittiin akkanatti bahee? Dhugumatti immoo akkuma naquun harka ishee mirgaa kana ol fuudhee harki mirgaan harkaa lafa bu'e. Caccabee jira jechuudha.
miila ishee kanallee qabuuf jedhee miila ishee amma suurarra isinii kaa'e kana miilli isheellee caccaba. Dugdallee qabuu jedhe dugdillee caccaba. Bakka qabu wallaalee jechuudha. Kana hunda rabbiin dhugaa kiyya haa baasu. Dhugaa rabbi yoo badii ishee irratti hojjedhe ta'e immoo anumaan haa baasu rabbi dhugaa dubbachuu fi dhugaan kiyyayyuu hin bahiin yoo dhugumatti yoo kana hojjedhe ta'e maaliif dhugaan inumaa beekama. Guyyaa isaa inuma baha. Jaartiin kunis achumaan hin du'iin malee hima hiikkattee dubbatti jechuudha. Jaartiin kun gaafa hiikkattee dubbattanii taazabbii isaan keessa galan rabbiin haa beeku dhugaa dubbachuuf maaliif ani waan dhugaa rabbii waan jedhe dubbadhu rana wallaashisa garuu barumsa narraa fudhadha an kanuma isinii ama bakka waan takka arabni kuftee dhiiftee duutee maal taatee ni harkaan hin qabina dhugaa rabbii harkaan hin qabina bakka ashaaraan akkamitti bahee maal takkatti ta'e cinqii masaa hin dhaqina kufte miti kufte itti daawwala dhugaa rabbii angara laafummaa kiyyatu na nyaate silaa itti daawwale cinqiin kun hin jiru dhugaa rabbii innaa akkasini jechuu barbaada dursa fi kabajamtoota kiyyaa haga walitti deebinutti turtii gaarii naa qabaadha akka amantaa keessanitti naa kadhaa tarii maa waliin deemta boru jechuun keessan hin oolu dirqama waliin deema dirqamadha. Wantichi waan didamu miti kalee sanatti himtee jirti diiramas natti himtee jirti boru deemtaa waan naan jetteef haga walitti deebinutti nagayaan naa tura.